sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko qabadhee isinii dhufeen jira. Meesas ergan dubbisee booddee irratti daqiiqaa muraasa walii wajjiniin sagalee kana ni ilaalla. Ergasiis anatti dubbatee yaa mucaa namaa, lafeen kun guutummaa mana Israa'elii, kunoo isaan lafeen keenya gogeera, abdiin keenya citeera, nus raawwannee banneerra hin jedhu. Kanaaf ati isaanitti raajii dubbadhu. Waaqayyo Gooftaan, yaa saba koo, kunoo ani awwaala keessan nan banaa, isa keessaas isin nan baasaa, biyya Israa'elittis deebisee isin nan galchaa. Isin yaa saba ko, ani awwaala keessan banee isa keessaa yommuun isin baasu, ani Waaqayyo akkan ta'e isin hin beektu. Ani hafuura koo isin keessa nan kaa'a, isinis hin jiraattu, biyya keessanittis isin nan galcha. Yommus ani Waaqayyo kana akkan dubbadhe akkan godhes isin hin beektu jedhe kana Waaqayyotu dubbatee jedha. Mee Waaqayyoon kadhanna. Gooftaa hundumaa dandeessu, Gooftaa jabaa, Gooftaa guddaa, Gooftaa duuti si dadhabe, Gooftaa mismaarri si dadhabe, Gooftaa waraansi si dadhabe, Gooftaa du'i si dadhabe, dhagaan si dadhabe, Gooftaa waan hundumaa mootee kaate, bara baraan mootee kan jiraattu, ati dhugumaa Waaqayyoodhaa, akka maqaa kee jirta, akka dubbii kee, akka sagalee kee jirta. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Gaarummaa keef, tola keef, jaalala nurraa qabduuf ol gubbaa teessoo kee irratti ulfinni siif haa baay'atu. Sin galateeffadha waa'ee saba biyya garaagaraa jiran, Itoophiyaa keessa, Oromiyaa keessa, biyyoota gurguddatan biyyoota garaagaraa keessa dhaloota jiran, warra siif fo'aman nagaatti eegdee, yaa Waaqayyo Gooftaa, kunoo sa'aatii kana immoo sagalee kee akka isaan soorataniif karaa kanaan kallattii karaa qopheessite, maqaa Yesuus Kiristoosiin maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Ati dhuguma Waaqayyoodha. Ati dhuguma Gooftaadha. Ati dhuguma jabaadha. Si galateeffanna. Gaarloos baay'idaagaan gaarummaa keef, jaalala keef maqaan kee bara baraan eebbifamu. Maqaan kee bara baraan olola jedhu. Guddaa akka kee nagarrean, jabaa akka kee nagarrean, beekaa akka kee nagarrean. Maqaan kee bara baraan ulfaatu, ulfaadhu, ol jedhu, kabajame, si haa galatu. Teessoo kee irratti si haa galatu. Ol gubbaa teessoo kee irratti si haa galatu. Aarsaa galata keenyaa si badhu. Hoo fudhadhu nurkaa. Haleluuyaa. Egaan yaa Waaqayyo Gooftaa, hundumtuu yakkaniiru. Ulfinni Waaqayyoos isaanitti hir'ateera jedhamee caafamee jira. Egaan yeroo kanaa cubbuu keenya nu dhiisi. Fuula kee nutti deebisi. Fayyinni jalqabaa, hiikamsi jalqabaa. Yoo ati cubbuu namaa dhiiftedha. Yoo ati araara namaa gootedha. Maqaa Yesuusiin dhaloota araara barbaadan, dhaloota cubbuu isaanii, balleessaa isaanii sitti mataniif, lafa isaan jiranitti, bakka isaan jiranitti, biyya isaan jiranitti araara godhi. Araara godhiif. Araara godhiif. Haleluuyaa. Araarri kee haa ta'u. Namoota kallattii kanaan, fuula kanaan sagaleen kun bira ga'aa jiru, kadhata kana na wajjin kan kadhachaa jiran, maqaa Yesuusiin yaada garaa isaanii gedderatanii fuula keetti kan boo'an, maqaa Yesuus Kiristoosiin araarri kee haa ta'uuf. Araarri kee haa ta'u. Araarri kee haa ta'u. Araarri kee haa ta'u. Araarri kee haa ta'u. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Eekkamsaaf hin ariifattu ati. Faraduuf hin ariifattu ati. Araaraaf baay'ee jarjarta. Maqaa Yesuusiin cubbuu keenya nuu dhiisi. Cubbuu saba kanaa dhiisi. Cubbuu dhaloota kanaa dhiisi. Biyya keenyatti araarami. Oromiyaatti araarami. Itoophiyaatti araarami. Guutummaa biyyattiitti araarami. Araarri kee nuuf haa ta'u. Araarri kee nuuf haa ta'u. Sagalee kee nutti dubbadhu. Luusifer lafa jirutti yaadu, qilleensicharra laficharra, biyyicha keessa kan olii gadi fiigu, dhaloota baay'ee kan nyaate, lubbuu baay'ee kan nyaate, dhiiga baay'ee kan dhuge, diigee balleessee kan bare, ammallee hojiinsaa sanuma kan ta'e, maqaa Yesuusin lafa jirutti rukutamu.
iddoo jirutti rukutamu, biyya jirutti rukutamu, maqaa Yesuusiin rukutamu, maqaa Yesuusiin rukutamu, maqaa Yesuusiin rukutamu, maqaa Yesuusiin rukutamu. Egaa sagalee kee nutti dubbadhu, haga dhumaatti nu wajjin ta'i. Maqaa Yesuusiin ameen. Gooftaan isin haa eebbisu. Mee kutaana nama dubbise Hisqeel boqonnaa 37 lakkoofsa 11 kaasee amma 14tti kan jirudha kanan dubbise. Hisqeel boqonnaa 37 lakkoofsa 11 amma 14ttidha kanan dubbise. Sagalee kana meerra deebi'een dubbisa akkas jedha. Ergasiis anatti dubbatee yaa mucaa namaa, lafeen kun guutummaa mana Israa'elii, kun guutummaa mana Israa'el. Kunoo isaan lafeen keenya gogeera, abdiin keenya citeera, nus raawwannee banneerra jedhu. Kanaaf ati isaanitti raajii dubbadhu. Waaqayyo Gooftaan, yaa saba koo, kunoo ani awwaala keessan nan bana, isa keessaas isin nan baasa. Biyya Israa'elittis deebisee isin nan galcha. Isin yaa saba koo, ani awwaala keessan banee isa keessaa yommuun isin baasu, ani Waaqayyo kan ta'e isin hin beektu. Ani hafuura koo isin keessa nan kaa'a, isinis hin jiraattu, biyya keessanitti isin nan galcha. Yommus ani Waaqayyo kana akkan dubbadhu akkan godhes isin hin beektu jedhe kana Waaqayyotu dubbateedha. Haleluuyaa. Ergaa abdii baay'ee namatti toludha sagaleen kun. Ergaa baay'ee abdii namatti tolu. Dhaloonni balbala kanaan sagaleen kun isin bira ga'e. Fuula kanaan namoonni sagaleen kun ergaan kun isin bira ga'e of bira dabarsinaa ergaa kana. Sababni isaa sagaleen kun sagalee baay'ee humna namaa ta'u, sagalee baay'ee abdii namaa ta'udha. Sagalee kana kan dubbate Waaqayyoodha. Sagalee kana gabaabseetan mata duree keessaa si baasa Waaqayyo. Mata duree jiru tokkoon gabaabsee isinitti hima. Maal keessatti awwaalamtee jirta? Maaliin dhokattee jirta? Maaltu jirma maalii sirra gala? Tima maaliitu sirra galagale? Maal takkati abdii kutattu si godhe? Maal takkati hamilee hin godhanne si godhe? Si baasa Waaqayyo. Bara ba'umsaas si dhufee jira. Guyyaa ba'umsaas si dhufee jira. Yeroo ba'umsaas si dhufee jira. Achi keessaan sin baasa jedhe Waaqayyo. Lala. Achi keessaan sin baasa. Maal keessaa? Iddoo awwaalamtanii jirtan keessaa. Maal keessatti awwaalamtee jirta obboleessa ko? Maal keessatti awwaalamtee jirta obboleettii ko? Sabni kun boqonnaa 37 tokkotti gaafa deebinee ilaallu harki Waaqayyo anarra tureedha. Hisqeel nama Waaqayyooti, raajii Waaqayyooti. Waaqayyo afaan ta'ee nama kanaan dubbata. Sababii Israa'eloonni abdii kutatanii jireenyi isaanii badee, abdii kutatanii lapheen isaanii, sammuun isaanii, qalbiin isaanii jooree harcaanii jiru. Mul'anni harkaa harcee jira. Jireenya harkaa harcee jira. Karoorri harkaa harcee jira. Boleessa ko na dhagaartaa? Boleettiin na dhagaartaa? Ergaan sii qaba. Abdii kutachuurraa kan ka'e. Jireenyi kan sirkaa badee jiru. Karoorri kan sirkaa harcee jiru. Pilaanii kan gatte. Mul'ata kan gatte. Abjuu kan gatte. Ayyaana Waaqayyoo kan gatte. Afurri Waaqayyoo si keessaa kan bade. Ergaan sii qaba. Lafa awwaalamte kanaa hin baata. Waan si awwaale kana keessaa hin baataati. Sagaleen kun sagalee si baasuudha. Dubbiin kun dubbii si baasuudha. Jechi kun jecha si baasuudha. Eenyu ati namni amanaa jirtu? Namni sagalee kanatti amanaa jirtu eenyu ati? Namni dubbii kanatti amanaa jirtu eenyu ati? Namni ergaa kanatti amanaa jirtu eenyu ati? Maal akka sirkaa harcee? Maal akka sirkaa badee? Maalirraa akka toora gadhiifte? Yaada beekaa hubachaa jirta?
dhaggeeffadhu. Abdii kutatnarraa kan ka'e abdii kutatanii banneerraa jiraachuu hin dandeenyu, socho'uu hin dandeenyu, tarkaanfachuu hin dandeenyu, qaxxaamuruu hin dandeenyu, nama ta'uu hin dandeenyu jedhaniitu abdii kutanii jiru sabi kun. Lafeetti dhaqii raajii dubbadhu Waaqayyo lakkoofsa tokkoo kaaftanii gaafa ol deebitanii dhaqii lafeetti dubbadhu, ergaa dubbadhu, raajii dubbadhu, dubbii kootti dubbadhu. Sitti dubbataa jira Waaqayyo. Boleessi biyya garagaraa teessina dhaggeeffattu. Boleettiin biyya garagaraa teessina dhaggeeffattu. Ilaa Waaqayyo akkasiin jedhaa jiru keessaan si baasa. Haala si qabe kana keessaan si baasa. Dukkana keessatti qabamte kana keessaan si baasa. Awwaala keessa jirtu kana keessaan si baasa. Mee lafa jirtutti harka kee mirgaa ol fuudhii Waaqayyo keessaa na baasa jedhatumti. Ilaa dhaggeeffadhu. Hin baasa Waaqayyo. Humna baasu qaba Waaqayyo. Dandeettii baasu qaba Waaqayyo. Irree baasu qaba Waaqayyo. Kanamaa galgala guyyaadhaa guyyaatti yeroodhaa yerootti wanti dhufee sitti tasaase jireenya kee tasaase qalbii kee tasaase namummaa kee tasaase akkati dadhabdu akkati humna dhabdu akkati mul'ata gattu akkati karoora gattu wanti si godhu har'aa kaasee sirraa rukutama sammuu kee irraa rukutama jireenya kee irraa rukutama. Digahada sula baradia. Lakkoofsa 11 irratti mana Israa'eliidhaan ijoolleen kun jedhe Waaqayyo. Ijoolleen abdii kutatan kun mana Israa'eliidha. Ijoolleen toora gadhiisan kun mana Israa'eliidha. Israa'el kun immoo qoma Waaqayyo fudhate, qoma Waaqayyo jaallate. Sanaayyuu eessa jiru? Booji'amanii boojuu keessa jiru. Bittaa keessa jiru. Gaafa sagalee kana fidu Waaqayyo awwaala keessan nan banaa keessaan isin baasa biyya keessanittan isin galcha jedhe Waaqayyo. Biyya isaanii keessan jiran bittaa ormaa jala jiru, garbummaa keessa jiru, qabaa keessa jiru. Oraalaa baadaanaa maasiyaa, oraalaa booraadaanaa maasiyaa. Manni si qabee jiru, manni gaa'ela kee qabee jiru, manni mul'ata kee qabee jiru, manni jireenya kee qabee jiru ati. Si gadhiisa. Harkaa baata. Namni ni dhagaa. Harkaa baata humna dhiiga Yesuusiin. Namoota harkaa ba'an. Qabaa hamaa harkaa. Duula hamaa harkaa. Afuura hamaa harkaa. Waan jireenya isaanii qabe harkaa. Hamaa jireenya isaanii qabe harkaa. Himba'u harkaa dhaloonni baay'een. Himba'u harkaa dhaloonni baay'een. Waan isaan qabe harkaan ba'u. Waan jireenya isaanii qabe harkaan ba'u. Waan gaa'ela isaanii qabe harkaan ba'u. Waan eebba isaanii qabe harkaan ba'u. Himbaata humna dhiiga Yesuusiitiin. Sakanatu humna qaba. Sakanas si baasa obboleessa ko. Sakanas si baasa obboleettii ko. Inni kun humna qaba. Ibroota boqonnaa 4:12 humna hojjetu of keessaa qabayidha. Humna hojjetu qaba inni kun. Aangoo hojjetu of keessaa qaba inni kun. Simbaasa sin jedhe miti himbaata. Waan si dhokse keessaa jireenya kee waan dhokse mul'ata kee waan dhokse abjuu kee waan dhokse keessaa himbaata. Naqa tokko duwwaa harka kee mirgaa ol fuudhee ammas raasii Waaqayyo keessaa na baasa. Dukkana ammatti qabamtee jirtu. Haala ammatti qabamtee jirtu. Qabaamma keessa jirtu kana kiyaa. Iddootti amma booji'amtee jirtu kana kiyaa. Iddootti abjuun kee booji'ame kana keessa. Iddootti mul'anni kee booji'ame kana keessa. Iddootti fayyaan kee booji'ame kana keessa. Iddootti nagaan kee booji'ame kana keessa. Iddootti karoorri kee booji'ame kana keessa. Himbaata maqaa Yesuusiin. Himbaataan jedhe. Si baasa Waaqayyo. Si baasa Waaqayyo. Si baasa obboleettii ko, si baasa obboleessa ko.
hammam sitta cimu rakkinni hammam sitta cimu qabaanati keessa jirtu hammam sitta jabaatu isa jabaa du'a mo'ee keetu si wajjin jira. Inni sin baasa keessaa jechaa jira. Waan si qabe keessaan si baasa. Du'a si qabe harkaan si baasa. Salphina si qabe harkaan si baasa. Dukkana si qabe keessaan si baasa sin jedhaara Waaqayyo. Lora bas menemen torra hadia indal viuna majula bagradias alota harkabaan gargaaram alota Waaqayyo baasu alota Waaqayyo gargaaru sagalee kanaan alota Waaqayyo boojuu baasu alota Waaqayyo hama harkaa baasu alota Waaqayyo du'a harkaa baasu alota Waaqayyo salphina harkaa baasu. Hallelujah. Afur ribu sittan godha gogaa sittan uffisa afura sittan galcha deebiteen jiraatta awwaala keessanan bana biyya keessanittan deebisee isinan galcha. Naqa tokko duwwaa ergaa kana ofirratti dubbadhu. Hallelujah. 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 Ergaa kana ofirratti dubbadhu. Waaqayyo iddoo kootti na deebise. Namni iddoodhaa kaattee jirtu. Eebba ganamaarraa namni sochootee jirtu. Ulfina ganamaarraa namni sochootee jirtu. Milkaa'ina ganamaarraa namni sochootee jirtu. Dhufee wanti sochoos. Rig godhee wanti sochoos. Haalli si sochoos. Iddoo keetti si deebisa Waaqayyo. Qilleensi iddoodhaa si kaasee jira. Haalli iddoodhaa si kaasee jira. Sodaatiin. Leetti kobboleessa koo abbaa koo haadha koo hin sodaatin. Waaqayyo sin gargaara harkaan si qaba siin jedhaayira. Mo'ichaan sii ta'a siin jedhaayira. Mirga keen ta'a siin jedhaayira. Bita keen ta'a siin jedhaayira. Sin baasa keessaa siin jedhaayira Waaqayyo. Hallelujah. Hallelujah. Aloota baay'ee biyya garaagaraatti iddoo garaagaraatti lafa garaagaraatti haalota garaagaraatiin liqinfamtanii jirtan. Karoorri kan isin harkaa bade, mul'anni kan isin harkaa bade, abjuu gattanii kan jirtan, mul'ata gattanii kan jirtan, afurri Waaqayyo kan isin keessaa bade, ayyaanni Waaqayyo kan isin keessaa bade. Misraachoo Waaqayyo awwaala keessanan bana, iddoo keessan tan sin deebisa sin jechaa jira. Lafa keessanittan sin deebisaadha sin jechaa jira. Lafa kuftee iddoo kuftee sanatti Yilorra hazena mana madana bura labadia. Jabeesseetan si kaasee si dhaaba. Siin jedhaayira Waaqayyo. Hin baata. Haalli si qabe kun cimsee si qabe yoo ta'u si gadhiisa. Haalli si qabe kun baay'ee jabeessee si qabe yoo ta'u si gadhiisa. Haalli si qabe kun humnaa ol sitti ta'e yoo ta'e si gadhiisa. Mee naqa tokko ammas irra deebii na gadhiisa inni na qabee dhikaa. Hallelujah. Gooftaan isa dhageenya nuuf eebbisu. Ergaa namoota baay'eeti. Afurri qulqulluun waan laphee korrana kaa'eef ergaa kana isinii qooduun barbaade. Dhaloota baay'eetu harkaa baatu. Dhaloota baay'eetu hamaa harkaa ba'u. Dhaloota baay'eetu du'a harkaa ba'u. Dhaloota baay'eetu bineensaan nyaatamu harkaa ba'u. Dhaloota baay'eetu abdii horatu. Dhaloota baay'eetu lafa kufanii ka'u. Abdiin isaanii kan cite, abdiin isaanii kan dhume, sichi nama ta'uu hin danda'u, sichi jiraachuu hin danda'u, sichi kana ta'uu hin danda'u, sichi akkas ta'uu hin danda'u. Dhaloota jedhanii abdii kutanii sammuu isaanii adooda jireenyi isaanii babbadee toora gadhiisetu kana booda tooratti deebi'a. Kana booda ayyaanni Waaqayyo laphee isaanii dhuunfata, afurri Waaqayyo laphee isaanii dhuunfata, jireenya haaraa jiraatu, ulfina haaraa argatu, eebba haaraa argatu. Waaqayyo boojuu nama arrachiisa jedheera. Hallelujah. Kanaaf mee sagalee kanarra dhaabannee daqiiqaa tokko daqiiqaa lama Waaqayyoon galateeffanna. Hola baazee parra habagada nama junda gassu horra labada namas kadhadhaame dhaloonni haala garaagaraatiin iddoo gadhiiftan, dhaloonni haala garaagaraatiin biyya gadhiiftan, dhaloonni haala garaagaraatiin qilleensa naannoo keessa turtanii sochootan. Haalli kan isinitti ulfaate, qilleensi kan isinitti ulfaate, yaaddoo ammaataa kan isinitti ta'e, abdii kutannaa keessa kan jirtan, raafama keessa kan jirtan, yaaddoo keessa kan jirtan, dhiphina ulfaataa keessa kan jirtan, gidiraa hamaa keessa kan jirtan. Haleluuyaa. Maqaa Gooftaa Yesuusiin
amma sa'aatii kana deeqaa kana na duukaa kadhadhaa. Sa'aatii kana na duukaa kadhadhaa. Biyya garagaraa kan jirtan, lafa garagaraa kan jirtan, iddoo garagaraa kan jirtan maqaa Yesuus Kiristoosiin yoo isinitti tole akkaataa isinii danda'ametti na duukaa loora hadiyaas na duukaa kadhadhaa. Waaqayyo danda'aadha. Waaqayyo waan hundumaa gochuu danda'a. Waaqayyo waan hundumaa hojjechuu danda'a. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u, sagalee keef, ergaa keef, dubbii keef maqaa Yesuus Kiristoosiin maqaan kee haa eebbifamu. Maqaan kee ol haa jedhu, maqaan kee haa kabajamu, maqaan kee haa ulfaatu. Olaaraa baasiyaa. Sin galateeffadha. Sinan baasetti. Rakkina amma sin qabee kana keessaan sin baasatti. Dukkana amma sin qabee kana keessaan sin baasatti. Haala amma sinitti ulfaate kana keessaan sin baasatti. Siagalatu, siagalatu, siagalatu. Olarabada burabada namas. Krabajandagasu. Helabagada namas. Siagalatu. Sinan baasa waan nun jetteef. Dhaloota abdii kutatanii burjaajanii lafa onaarra jiran. Waalee baanaa maasiyaa. Akkaataan jireenyaa kan isin harkaa bade. Akkaataan deddeebii kan isin harkaa bade. Akkaataan jireenyaa kan harkaa bade. Abdii kutatanii kan jiran. Yaa Waaqayyo lafa jiranitti ayyaanni isaan jabeessaa dhufu. Iddoo jiranitti humni isaan haaressaa dhufu. Maqaa Yesuusiin lafa dhokatanii jiranii hakaan. Waan isaan dhokse kana keessa habaan. Habaani maqaa Yesuusiin sinan baasetti. Sinan gargaaretti. Sinan loora baasiyaa lalaboora labadia rakkina keessa dhukkuba keessa yaaddoo keessa qabaamaa keessa dukkanaamaa keessa sinan baasatte habaani maqaa Yesuusiin habaani maqaa Yesuusiin habaani maqaa Yesuusiin habaani lafa jiranii ba maqaa Yesuusiin dukkoota kan haalli dukkana kan sitti ta'e jireenyi dukkana kan sitti ta'e, barnoonni dukkana kan sitti ta'e, gaa'elli dukkana kan sitti ta'e, hojiin dukkana kan sitti ta'e, si ibseera maqaa Yesuusiin, si ibseera maqaa Yesuusiin, hafuura jireenyaa argadhu galgala kan. Holaadhaabas humna dhiiga Yesuusiin hafuura jireenyaa nagaa kee iddootti deebiseera, abjuu kee iddootti deebiseera, mul'ata kee iddootti deebiseera, karoora kee iddootti deebiseera. Si ijaareera maqaa Yesuusiin, si ijaareera maqaa Yesuusiin, si ijaareera maqaa Yesuusiin. Ani mana Daawit isa kufe deebisee nan ijaareedha sagalee Waaqayyo. Mana keessa kufe, jireenya keessa kufe, gaa'ela keessa kufe, mul'ata keessa kufe, abjuu keessa kufe, deebisee akka inni ijaaramu godheera. Ijaaramu irraa kaase, ijaaramu irraa kaase, ijaaramu irraa kaase maqaa Yesuusiin. Waaw, ulfaadha, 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 ulfaadha. Ulfaadha. Dhaloota kana waan ijaartuuf ulfaadha. Saba kana waan ijaartuuf ulfaadha. Dhaloota kana waan deebistee ijaartuuf, jireenya isaanii waan ijaartuuf, mul'ata isaanii, gaa'ela isaanii, karoora isaanii waan deebistee ijaartuuf ulfaadha. Abdii horatanii, lafa dhokatanii, lafa awwaalamanii jiranii habaan. Dhuga baatiidhaan galataan dhaabatan. Kana jaallattee waan gootuuf si haa galatu. Maqaa tokkicha ilma kee Yesuus Gooftaatiin. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Bakka garaa garaa teessanii karaa YouTube'itiin akkasuma karaa TikTokii akkasuma karaa fuula Facebook'itiin dhaloonni sagalee Waaqayyoo hordofaa waliin kadhachaa waaqeffachaa jirtan Gooftaan isin haa eebbisu. Jabaadhaa. Yoo isinitti tole asumaan ergaa koo karaa fuula YouTube'ii kootii chaanaalii YouTube'ii koo akkasin subscribe gootan, share, like akkasin gootan, comment illee akkasin gootan nan barbaada. Akkuma kana karaa TikTok illee follow akkasin gootan, like illee akkasin gootan nan barbaada. Copy link akkasin naa gootan illee achinis nan barbaada. Baay'een isin jaalladha. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Shalom, shalom.